ayaa magaca KTV dooti baratuu fi maalka baratu karkaayoon inta gaarii. Maqaan koo Abarruu Bayyanaa jedhama. Gandiitti dhalate Gandee Jirsaa Cumulluqqoo jedhama. Makkeen itti baradhu Open 2022 Dodolaa jedhama. Kolleejjiin wanti baradhu IT jedhama. Kolleejjii kanaa abbaa fi haadha hin qabu iyyama kadhadhee ayyama isaanaa kennu baay'isa isa galateeffadha. Nama biraatiif illee immoo kolleejjii kanaaf dhaamsa gaarii isaa dhaama. Kolleejjiin Open 2022 kun akka gaariitti nama gargaara. Dhaqaatiitti baradhaayii nama abbaa fi haadha hin qabne buruuf illee bakka itti nama gargaaru jedhee itti himuu danda'a. Iskolaarshiippii kana eenyu si kenna jechi? Eenyu si kenna? Ani ofumaa afaan yeroo duraa oolmaa galmaayyuudhaan. Amma oolmaa galmaayee bakka kubbaa keeyyata jedhama. Ijoolleen warri qabeenya warra abbaa fi haati gargaaran oolmaan kun nama fayyadu naan jedhanii dhiise oolmaa ba'ee iyyuu galuuf iyyuu ta'e. Amma galuuf ta'ee ushuma jedheetu seenee ayitii akkanuma. Amma ayitii seenee waaradhee barsiisaa gaazaan akkan akkana jedheetti naan bakka baradhu yoo rabbi sii godhee hiyyamni sii kenname hin baratta baradhu naan jedhee baradhee ushuma jedhee. Amma baradhee agaammaa qarshiillee kaffalnaan jedhee wanna takkumaan isaan cimna cannaqanii nagaafatan qayyi tokko isaan nagaafatan hin jiru. Profeesar Muhammadiin akkamiin ilaalta? Akka abbaa fi akka waa kanaatti salaatu galateeffadha baay'ise. Uummataaf maal dhaltaaf uummata biraatiif uummata waa si daawwatuuf waa'ee kolleejjii kanaa fi waa'ee Profeesar Muhammadiin jireenya kan jijjiiree tolaansi barsiisuusaa sii fi nama akka keetii akkamiin galatoonfattee akkam jettee uummataa dhaltu uummata biraatiif? Uummata biraatiif rakkataa akka kiyyaa nama abbaa fi haadha hin qabne kana akkaatti hin barsiisa jedheeni akkaatti hin barsiisa jedhee baay'isee isa galateeffadha. Galata guddaa isaa kenna. Galatoomee.